Akkam jirtu barumsi keenya har'aan kan ilaallu namoota afaan Oromoo dubbisuuf barreessuu hin dandeenyeef jalqabaa kaastanii gara kam akka deemuu dandeessanii maalirratti akka kaastanii akka barachuu fi akka dandeessanii akka barreessuu dandeessanii akka dubbisuu dandeessanii kan isin agarsiisu ta'a jechuudha. Kanaaf viidiyoo kanaan amma dhumaatti ilaalu akka irraanfanne namoonni dubbisuuf barreessuu kan hin dandeenye jechuudha. Kanaaf har'a qubee afaan Oromoo irraa jalqabne kan ilaallu ta'a. Qubee afaan Oromoo maal akka ta'anii, maal barachuu akka qabanii, dursitanii maal beekuu akka qabdanii ni ilaalla. Qubee guddaa akkas ni ilaalla, qubee xiqqaa ni ilaalla. Achi qubee guddaa fi qubee xiqqaa garaagarummaa isaanii adda baastanii akka beektanii ni ilaalla. Inni biraan immoo qubee dubbachiistuu kan jedhamtu immoo ishee adda baastanii ergaa bartanii booda qubee dachaa kan jedhamus sirriitti adda baastanii ergaa bartanii booda achi booddee gara kamii deemuu akka qabdanii kan isin agarsiisu ta'a jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaalu irraanfatina wanta guddaatti argattutti buufattu waan ta'eef jechuudha. Kanaaf namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan immoo chaanaalii kana sabiskiraaybii gochuudhaan barumsoota kana fakkaatan barumsoota adda addaa argachuu dandeessu. Akkasumas viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqaba. Namoonni karaa keessoon afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa, herreegaa dabalatee barumsoota biroos barachuu warra barbaadan bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Bakkuma jirtaniin sa'aatii isin mijatuun barachuu dandeessu jechuudha barumsa keessanii. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna jechuudha. Kanaaf barumsi keenya har'aan kan ilaallu jalqaba irratti qubee ilaalla. Nama tokko afaan Oromoo dubbisuu hin beeku taanaan, barreessuu hin beeku taanaan jalqaba qubee adda baasuu qaba. Qubee adda baasuu qaba. Kanaaf qubeen akkamitti adda baafamee jalqaba shaakalamaadha. Qubee shaakalama. Kanaaf jalqaba qubee guddaa sirriitti adda baafadha. Qubee guddaa adda baafachuudha. Kanaaf qubee guddaan afaan Oromoo qeenxeen 26 jiru. 26 jiru. 26 kana sirriitti adda baasuun barbaachisaadha. Kanaaf wal wajjin dubbisna amma sirriitti hordofa. Warri kun qubee guddaadha. Qubee guddaa afaan dhaggeeffadha. Qubee guddaa afaan Oromoodha. Kanaaf sirriitti ni dubbisna. Sirriitti dhaggeeffadha. Asii isheen jalqabaan kun A jennee jalqaba. Kanaaf yeroo dubbistanii anaa wajjin dubbisuu shaakaluu dandeessu. A Ba Ca Da E Fa Ga Ha I Ja Ka La Ma Na O Pa Ka Ra Sa Ta U Va Wa Ta Ya Za Ritanii haala kanaan qayyabanna. Al takka tokko al takka dubbisna. Ona wajjin dubbisaa. A Ba Ca Da
e fa ga ha i ja ka la ma na o pa qa ra sa tha u va wa pha ya za haala kanaan dubbisna jechuudha. Erga akkasii sirriitti adda baastanii booda akkasumas anaa wajjin dubbistu. A ha o va ba i pa wa ca ja qa xa da ka ra ya e la sa za fa ma tha ga na u. Kanas rangadeen immoo deddeebinee dubbisuu dandeenya. Kanaaf takka dubbisaniin dhisuutu hin ta'in deddeebisanii dubbisuu achi booddee maal gochuudha? Barreessuu, barreessuu achi qabachaa deemtu jechuudha. Guyyaa tokkoon, guyyaa lamaan, halkan tokkoon hin ta'u maal barbaada? Yeroo fudhachuu barbaada jechuudha. Inni biraan immoo asii moo qubee xiqqaadha. Isuma gubbaarraa dubbisnee sagaleen isaanii wal fakkaataa garuu maal isaanii adda addaa? Boca isaanii adda addaas ta'uu danda'a. Baay'een isaanii immoo wal fakkaatus. Kanaaf bocni isaanii xinnoo garaagarummaa qaba. Kanaaf qubee xiqqaa kana yeroo baay'ee dubbisaa keessatti yookiin yeroo barreessitanii yeroo dubbistanii kan argattanii qubee kanadha. Qubee guddaa faayidaan isaanii muraasaadha. Kanaaf maqaa barreessuuf qubee jalqabaa kan maqaa yookiin immoo himaa tokko jalqabuuf akkasitti fayyadamuu dandeenya. Mata duree fa'aa barreessuuf itti fayyadamna. Garuu yeroo baay'ee dubbisaa keessatti barreeffama keessatti kan dhufanii warra qubee xixiqqaadha. Kanaaf qubee xixiqqaa immoo sirriitti adda baasuu qabdu jechuudha. Kanaaf qubee sirriitti adda baasuun inni jalqabaadha. Kanaaf asii akkuma silaa dubbisaa deemna. Anaa wajjin dubbisaa. A ba ca da e fa ga ha i ja ka la ma na o pa qa ra sa tha u va wa pha ya za jenna jechuudha. Haala kanaan qubee xiqqaa adda baasuu qabna. Kanaaf akkuma sagaleen isaanii qubee guddaa wajjin tokkodha. Boca isaanii duwwaatu jijjiirama. Kanaaf akka kanatti sirriitti kanas akkuma gubbaatti adda baasuu qabdu. Takkaas gaa dubbisnu a ba ca da e fa ga ha i ja ka la ma na o pa qa ra sa
taa, uu, vaa, waa, dhaa, yaa, zaa jenna jechuudha. Kanaaf warra kanaa sirriitti adda baasuun barbaachisaadha jechuudha. Okay. Kanaaf warra kana ergaa qubee guddaa fi qubee xiqqaa adda baastanii booda deddeebitanii kana shaakaluu ni qabdu jechuudha. Kanaaf achi booddee garaagarummaa qubee guddaa fi qubee xiqqaa wal faana ilaaluu qabdu. Kanaaf isaanii wal faana ilaaluuf amma asitti ilaalaa. Qubee guddaa fi qubee xiqqaa wal faana dhufanii jiru. Kana jechuun maalidha? Warra halluu adiidhaan barreeffamanii jiranii qubee guguddaadha. Warra halluu magariisaan barreeffamanii jiran immoo qubee xixiqqaadha. Kun wal fakkaatan jiru garuu boca isaanis garaagaraa akka ta'ee jira. Kanaaf amma aan A guddaa A kun immoo A xiqqaa. Garuu sagaleen isaanii Aadha lamaan sayyuu A jedhanii dubbisna. Kanaas Aadha guddaaf xiqqaa ta'uun isaaniidha malee Aadha. A jennee dubbisna. Asii baa kunis baa. Baa guddaa baa xiqqaa. Caa guddaa caa xiqqaa. Caan bocaas illee wal fakkaataadha. Daan guddaa daa xiqqaa. Kanaaf daan guddaa kana fakkaata. Daan xiqqaa immoo asitti galagalti. Baan gara kanaatti galagalti. Baariitanii asii daan garuu gara mirgaatti galagalaa jechuudha. Ee guddaa ee xiqqaa. Garaagarummaa sirriitti ilaalaa. Faa wal fakkaachuu deema afaan illee. Faa guddaa faa xiqqaa. Asiis gaa guddaa gaa xiqqaa. Asii kun haadha dogoggoraadha. Haa kana fakkaata. Haan guddaa kanadha. Haan guddaa kanadha. Haan guddaa kanadha. Haan xiqqaa immoo kanadha jechuudha. Kanaaf isa kana dhiisaa. Isa kana dhiisaa haan xiqqaa kana fakkaatti. Asii iidha. Ii guddaa ii xiqqaa. Asii ii immoo jaadha. Jaa guddaa jaa xiqqaa. Kunis wal fakkaachuu deema. Garaagarummaa isaanii xiqqoodha. Asiis iin garaagarummaa isaanii xiqqoodha jechuudha. Kaa guddaa kaa xiqqaa wal fakkaatu. Laa guddaa laa xiqqaa. Kunis garaagarummaa isaanii xiqqoodha. Maa guddaa maa xiqqaa. Wal fakkaatu deemu warri kunis. Naa guddaa naa xiqqaa. Kunis adda baasuu qabdu. Oo guddaa oo xiqqaa wal fakkaata. Paa guddaa paa xiqqaa. Kunis wal fakkaata. Qaa guddaa qaa xiqqaa. Raa guddaa raa xiqqaa. Kun wal fakkaachuu deema. Saa guddaa saa xiqqaa. Kun wal fakkaataadha. Taa guddaa taa xiqqaa. Asirratti ilaalaa. Uu guddaa uu xiqqaa. Ilaa kana asirratti hubadhaa. Wal fakkaata. Vaa guddaa vaa xiqqaa. Kunis wal fakkaataadha. Waa guddaa waa xiqqaa. Kunis wal fakkaataadha. Xaa guddaa xaa xiqqaa wal fakkaataadha. Yaa guddaa yaa xiqqaa. Xinnoo ishee boca garaagarummaa qaba garuu wal fakkaachuu deema. Zaa guddaa zaa xiqqaa. Kunis wal fakkaataadha jechuudha. Kanaafuu zaa yaa xaa
waa, vaa, uu, saa, paa, oo, maa, kaa argitanii wal fakkaatu jechuudha. Warri kaanis caanis wal fakkaata. Garuu warri kaanis garaagarummaa isaanii akkasuma yeroo ilaaltanii wal fakkaachuu deemuu jechuudha. Kanaaf qubee xiqqaa fi guddaa kanatti sirriitti jalqaba adda baasaa. Adda baasaati achi booddee erga sirriitti kana adda baastanii booda dubbisaa jalqabuuf deemtu jechuudha. Sinigalee sagalee ijaaruuf deemtu jechuudha. Kanaaf sagalee ijaaruu keessan duraa maaltu dursa isinitti fakkaatee maal dubbachistuu fi dubbifamaa jedhamee qubeen bakka lamatti qoodama. Amma qubeen qeenxee afaan Oromoo keessaa 26 ergaa jennee 26 qeenxeen sun bakka lamatti qoodna. Qubee dubbifamaa fi dubbachistuu jenna. Sanaa keessaa 21 isaanii qubee dubbifamaadha. Kanaaf kan dubbifamanii qubeen dubbachistuu yoo biraa jiraatte waan ta'eef qubee dubbifamaa immoo 5 isaanii qubee dubbifamaa. 5 qubee dubbifamaa, 5 immoo qubee 5 qubee dubbachistuu, 5 isaanii qubee dubbachistuu, 5 immoo qubee dubbifamaadha. Kanaaf walitti 26 ta'ee jechuudha. Kanaaf warra qubee dubbachistuu ta'anii adda baastanii beekuu barbaachisaadha. Kanaaf eenyudha qubee dubbachistuu yoo jennee warra kanadha. Warra asirraa argitanii 5 isaanii qubee maalidha? Qubee dubbachistuudha. 1, 2, 3, 4, 5. Kuni xiqqaa isaanii. A xiqqaa, A guddaa, A xiqqaa, xiqqaaf guddaa waan ta'eefidha malee 5dha. 1, 2, 3, 4, 5. Kanaaf sirriitti kana warra kana adda baastu jechuudha. Kanaaf qubeen dubbachistuu kana sirriitti adda kun dubbachistuudha. Kun immoo dubbifamaadha jettanii adda baasuu qabdu. Kanaaf warra kana 5 isaanii adda baastaniinaan warra afanii maalidha jira? Qubee dubbifamaadha jechuudha. Warri kun dubbachistuu 5 kana sirriitti adda baastanii beektinaan warra afan 26 warra afan qubeewota afanii hundi isaanii qubee maalidha? Dubbifamaadha jechuudha. Kanaaf asii A, E, I, O, U warra kana qubee dubbachistuu jenna. Qubee xiqqaa isaanii kun asii A, E, I, O, U jedha. Warri kuni qubee dubbachituudha. Kanaaf erga qubee dubbachistuuf dubbifama adda baastanii jechuun qubee adda baastanii jettu achi booddee gara sadarkaa itti aanu deemuu dandeessu jechuudha. Inni kanaan wajjin wal qabate immoo kan adda baasuu qabdanii qubee afaan Oromoo keessaa qubee dachaa kan jedhamu jira. Qubee dachaa. Erga qubee qeenxee adda baastanii qubeen qeenxeen sun lamaansa. Qubeen qeenxee lama walitti dhufee akka qubee tokkotti dubbifamaa taanaan qubeensaa lamadha garuu akka qubee tokkotti dubbifamaa taanaan inni sun maal ta'e dachaa ta'e jechuudha. Qubee lama waan ta'eef dachaa jedhame. Kanaaf qubee dachaa afaan Oromoo meeqaa jiru? 5 jiru. Ergifannu immoo ergifatamanii kan jiran immoo 2 jiru. Waligala qubeen dachaa 7tu jira jechuudha. Isaan ni qo'attu jechuudha. Kanaaf ilaallu asii qubee dachaadha. Kanaaf qubee 2 walitti dhufee akka qubee tokkotti dubbifamaa. Caa fi haa walitti chaa jennee dubbisna. Daa fi haa walitti dhaa jennee dubbisna. Naa fi haa walitti nyaa jennee dubbisna. Paa fi haa walitti phaa jennee dubbisna. Asitti immoo shaa fi haa walitti shaa jennee dubbisna. Taa fi saa tsaa jennee dubbisna. Zaa fi yaa immoo zhaa jennee dubbisna jechuudha. Kanaafuu asitti amma al takka dubbisna. Warra asirra warra adii jiranii qubee guddaa isaaniidha. Warra magariisaan jiranii qubee xiqqaa isaaniidha. Kanaaf chaa, dhaa, nyaa,
nyaa, phaa, phaa, shaa, shaa, tsaa, tsaa, zhaa, zhaa. Kana fakkaatu. Kanaaf warri kun maalidha? Qubee dachaa tii jechuudha. Kanaaf jalqabaa maal adda baastanii? Qubee guddaa adda baastanii jirtu. Achi qubee xixiqqaa garaagarummaa qubee xiqqaa fi qubee guddaa fi qubee xiqqaa ergaa ol biraatti qabdanii ilaaltanii booda sirriitti qubee bartanii jechuudha. Achi booddee qubeen qeenxee gara bakka lamaatti qodama. Qubee dubbachistuun 5 jira. Dubbifamaan 21 jira. Kanaaf dubbachistuu sirriitti adda baastanii achi booddee immoo qubee dachaa walitti akkana adda baastuu jechuudha. Ergaa kanaa boodaadha. Achi booda qubee kanaa sagalee baafachuu qaba. Dubbifamuu qaba. Sagalee sana immoo qubee dubbifamaaf dubbachistu yoo walitti dhufu sagalee ni uumamaa jechuudha. Ergaa sagalee uumamee booda maalittidha? Gara jecha ijaaruutti deemamaa jechuudha. Kanaaf haalli barumsaa gara dubbisaatti gara barreeffamaatti geessuu danda'u kana waan ta'eef haala kanaan isiniif qopheesse. Ergaa kana sirriitti ilaaltanii booda namoota jalqabaa jirtanii fi itti aanee immoo maalitti ni fida? Akkamitti qubee dubbifamaaf dubbachistu walitti dhufee jecha itti ijaaruu dandeenya? Sagalee akkamitti uumamuu dandeenya? Sagalee sana akkamitti uumuu dandeenya kan jedhu viidiyoo biraa isiniif hojjedha jechuudha. Kanaaf barumsi keenya kana fakkaata ture. Kanarraa namoonni immoo afaan Oromoos ta'ee afaanota biroo Ingiliffaa, Amaaraffaa, herreegaa dabalatee jalqabaa kaastanii barachuu barbaadanii bakkuma jirtanii sa'aatiin mijachuun barachuu barbaadanii bilbilii viidiyoo kanarra jiruun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegiraamiidhaan nu dubbisuu dandeessu. Galmooftanii barumsa keessanii barachuu dandeessu, sirriitti hordofuu dandeessu jechuudha. Barumsi keenya irraa kana fakkaata. Barumsa biraan amma walitti deebinu nagaan tura.